baay'ee haala ulfaataa keessa akka jiruu fi daa'ima bakka sodaachaa jiran natti himaniiru. Akkamitti dhiyeessitee deemta natti hima. Ni maal godhi ishee beekan achi taa'u. Maaliif dooree qarshii naa ergamu obboloonni dhaqanii afidani. Gamanii baatanii jedhu kun tooftaa barbaadu. Dhufanii ammas nama biraa qabachuuf. So nama kana immoo tooftan mataan deeman sanaan deemanii mucaa kana achi baasuu kun dirqama. Isheen immoo akka maataa boodan gaabbitu. Maaliin godha ishee as taa'eetis ikkoo doktoroonni yaalaa jiru waan ta'eef as taa'eetis ishee yaalu. Ani akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii amma gaafatti galata waaqayyoo. Egaa irras deebi'ee dhufeen jira viidiyoo biraatiin. Awtoora kana waan ta'aa jiru hunduma isaatu beektu baay'ee isaa kaameeraa beektu ibsu duubaan haala ulfaataa keessa akka darbaa jiru hundumti keessanii ni hubattu. Akkuma beektan yaa'u mana yaalatti amma kan hin jiru keessa seenuu hin dandeenye. Alatti viidiyoo isin hojjechaa jira. Waan ofiin akkuma beektan mana yaalaa jirti. Hundumti keenya toora kana isin bira jira. Yaa'u quba qabdu hunduma isaatu seenatti waan ofiin akka deebi'anii amma immoo waan ofiin mana yaalaa akka jirtu hundumti keessanii beektu haala isheen irra jirtu sammuu tokko quba qabdu. Asuma jira buutuun ishee bira. Waan ofiin haala ulfaataa keessa jirti amma yaa'u viidiyoo illee isin hojjechuu hin dandeenye ishee wajjiniin xiqqoo kaleessallee waan jettu iyyuu har'a xiqqoo tabaasee jira. Isa saniif jechaan haalumatti viidiyoo isin hojjechaa jirra ammas rakkoo biraa keessa jirra waan ta'eef isuma isaaf jedheen viidiyoo isin hojjechuu barbaadeerra tokkoffaa yaa'u toora darbe kana keessa hundumti keenya iyyuu miira gaarii keessan turre beektu hamma keessa darbaa jiru hunduma isaa viidiyoo isin hojjechuu hin dandeenye ibsee guutuun deemee waan ofiif seenaa fidee dhufee jira. Namoonni tokko tokko akka waan dhimma waan ofii dhimma seenaa hin qabneetu warri nu hubattanii jirtu. Amma isaan obboleessa keef gatii kaffalee gatiin kaffalee ati warreen hin jettanii jirtu. Isa yaa'u waan hunduma kaameeraa fuulduratti yoon baasuu baadheeyyuu namoonni na hubattan jirtu. Waan hunduma immoo miiratti hin dhaabbattee kaameeraa of waraabdu qabaachuu qabda tokkoffaan obboleessi kiyya haala ulfaataa akkasii keessa jiru dhaabbadhee gana na waraabni kana akkasii jedhee waraabee isin biraan ga'uu hin danda'u. Kana jechuun immoo waa'ee isaa dhimma hin qabu yookiin immoo waa'ee isaa homaa yaadaan jiru galee mana rafaa ture miti. Kanas akkuma sana gatii gurguddaa kaffalaan ture garuu wanti nan hin goone maanni viidiyoodhaan waraabee gadi isin lakkisaan ture jechuudha. Akka waan ani yeroo san waan ofiin guutuu bira deemeen guutuu osoo biraa baasuu baadhee warra jettanii jirtu. Guutuu osoo biraa baasuu baadhee yeroo sana seenaa waan tokkoof gochuun ishiin oolu deemee gara hundumattuu nu rakkina keessaa jechuudha. Isin wanni nu hubachuu qabdan wanta obboleessa koo miidhu akka hin goone hin beektu. Kana yoo namni jedhu immoo waa'ee waan ofii waa'een seenaa nan ilaallatu jechaa hin jiru. Waa'een isaanis na dhiphisa na yaachisa. Garuu immoo yeroo sana osoo waan ofii fi guutuu mana tokko keessa galanii seenaan waan tokkoof goote maaltu natti dhaga'ama waan jedhu yaadanii isaanis hammeenyaaf akka hin goone beekaa waan ofiinis paaspoortii irraa fuudhiinsi hammeenyaaf akka hin taane beekaa. Garuu kun hundumtuu wal guuree dhufee rakkina kan mana ulfaaturraan nu ga'ee jira. Amma immoo argamanii jiru galanii jiru argitaniitu haala isaan keessa darbanii dhufan hundumti keessa nu beektu. Guutuun immoo ammas ofitti murteessee dhaqee achi haala jiru hundumaa argitanii baasee fidee jira. Garuu waan ofiin amma immoo rakkoo guddaa keessa jirti jechuudha. Baay'ee dhukkubaara. Miidhama achitti ishirra ga'ee dandamachuu hin dandeenye. Yaa waan hunduma isaa ga'a namni ishee wajjin viidiyoo waraabee isin biraan ga'uuf xiqqoo dhukkubaa jira. Gara boodaa yoo nu eeyyamanii xiqqoo haala gaariirra taatee fooyyofte viidiyoo isin hojjenna. Yommuu akkanumatti kan dhukkubu ta'e immoo viidiyoo waraabuun nama dabbaran ulfaata mana yaalaa keessatti kan viidiyoo nama waraabullee ta'ee hin jaaladhu. Garuu booda haala amma irra jirtu kanarraa xiqqoo yoo fooyyoftee fooyyee qabaattee nu eeyyamanii viidiyoo kan isinii waraabnu ta'a waan ofii wajjin inni kanas keessa yaa'u guutuun keessa jira ani ammaa jechuun hin jira mana yaalaa balbala irra hin jira. Guutuun immoo ammas rakkoo biraa keessa galuuf deemaa jira. Deemeen beekaa fideedha yaa'u beekaa beektuu kaameraamaanii seenaatti deebisee immoo seenaadhaan firas waan ta'aniif waan fe'es yoo ta'e akka namaatti yoo yaadne yaa'u seenaafis jedhee yoo deeme guutuu barbaacha deemanii inkitti immoo inni hafee jira. Amma haala ulfaataa keessa jira hundumti keessa nu beektu. Garuu guutuun immoo amma sa'aatii kanatti deemeen isa barbaade isa fidaa jechaa jira. Inni immoo waan ofii haala ulfaataa kana keessatti dhiisee akka deemu hin barbaanne sababni isaatu
amma sa'aatii kanatti ani kophaa koos waan ofiitu waan hin godhu qabu bira taa'es garuu dirqama inni waan ofii bira turuu qaba. Kana gaafa hin jedhu ani waa'een beekaan hin ilaallatu jechuu koo osoo hin taane garuu waa'ee waan ofii beekarra xiqqoo hin ulfaata waan ta'eef beekaa obboloonni isaas deemanii barbaaduu danda'u. Inni waan ofii bira ture oduu si yaalchisnee gara formaata tokkotti deemnee waan jedhudha sababni isaa baay'ee tammaatee jira amma akka doktoroonni jedhanitti haalli isheen keessa jirtu ulfaataadha jechuudha. Innaa isaaf guutuun akka hin deemne itti himuu barbaade kana namni kana viidiyoo iyyuu hojjechuu barbaade deemee beekaa barbaadu nama sa'aatii kanatti barbaachisan sa'aatii kanatti guutuun waan ofiitiif baay'ee barbaachisaa hunduma keenyaaf baay'ee barbaachisaa akka deemuun barbaadu jechuudha. Egaa kanas ta'e isaan baay'ee haasaa isinitti dheeressuun barbaadu guutuun keessa jira waan jiru guutuutti himee akka inni hin deemne dhorkufanii kanan viidiyoo hojjedhe deebisee haala waan ofiin irra jirtu waan tokko isinitti himuu barbaadanii gara booda immoo akkuma isiniin jedhe yoo nu eeyyamanii xiqqootti fooyya'e immoo waan ofii viidiyoo isinii hojjechuu dandeenya yoo itti fooyyesne baay'ee dhukkube immoo homaa gochuu hin dandeenyu garuu amma sa'aatii kanatti guutuun beekaa barbaachaaf jedhee waan ofii haala kana keessatti dhiisee akka deemuun barbaadu gama kootanii haga danda'ame waan gochuu qabnu hunduma goonee mana yaalaa biraatti dabarsinee nurra jiraate dabarsinee ishii oolchuudha kan nu gochuu qabnu sa'aatii kanatti. Egaa rabbi yoo jedhee waan waaqayyo godhusatu beekaa rabbi yoo jedhee fooyyofte yaa'u gara boodatti viidiyoo isin hojjette yoo haaluma kanatti fufte immoo gara mana yaalaa biraatti dabarsuun keenya oolu akka doktoroonni jedhanitti. Kanas ta'e sani ani amma kanan barbaadu guutuun akka beekaa barbaachan deemne waan ofii akka yaalchisnuudha kanan barbaadu. Kanuma guutuu wajjin waan tokko haasa'uuf barbaadeen viidiyoo hojjechaa jira. Waan hundaafuu guutuun yaadhuuti. Waan jiru guutuu wajjin isin hubachiisna guutuunis waa'ee waan ofii isin hubachiisa. Deebisee immoo haga danda'ameen immoo yoo haalli ulfaataa ta'e haaluma kana itti fufu gara galgalaallee gaarii turteedhaan amma immoo xiqqoo haala ulfaataa keessa waan jirtu ishii mana yaalaa biraatti dabarsuunis yoo barbaachisaa ta'e dabarsinee ishii akka yaalchisnu akkanan barbaadu malee akka inni deemuun barbaadu. Guutuu. Akkam. Hiseesine miti? Hiseesine kun xiqqoo baay'eedha. Chaarjeriin afidde? Akkam. Yeroo nyaata noonu ofinnee? Hidee. Akkam? Jira nyaata waan ofi akkamuu. Naannoo galgala nagahuma turre kolfaatuma ture nama kana itti hammaate jette. Maal godhuun mana yaalaa biraatti dabarsina moo maal goonam? Kam goona? Beekan maal akka jiru. Akka kana viidiyoo waraabaa jira. Naguma miti? Nagaan akkam. Nyaata waan tokko keessa baanee inni tokko inni hojjeta akkami waan ta'a. Bakki siidhaa armadii akkuma amma waan hundayyuu dhiiseera bakka. Namni waan barbaade jedhu amma nama gochiisuufis hin dhama'u. Ani hin beeku jecha wanti hunduu bitaa natti galeera. Amma immoo haalli fi amma galgala wajjumaan kolfinii taphachaa turre yeroo bullee galii rafin jedheen gara barii obboleessanii akkuma ture akka itti baasee naannoo seenuu qabdu hin jedhanii anaan immoo bakka ala ture naan jedhan. Amma mana yaalaa biraa kaasne moo maal goona amma akka haala irra jirtu kanatti isaanillee baay'ee dhukkubaara jechaa jiru. Akkam goona? Gaafadheera mana yaalaa biraa dabarsinu innaan yoomna keenya waan ta'e nuun barreessinaa obsii taa'ee caal jedhi too waan taatu naan caadhaaf xiqqoo daa'imaaf sodaachisaadhaa jechaa jiru. Gaawa qabbisa. Inni biraa maaltu jira yoo akka malee waaqarra kan caalu jira. Wanti jiru garuu haga danda'ame immoo namni sammuu humna isaa fala barbaadu waanuma jirudha kan. Ooma fala barbaadu hundi wasiinoon kan rakkoo tokko keessaa waan olluu qabee tokkotu natti dhufa sirraa waan bahe tokkotu dhufa. Baay'ee. Hundumarratti bakka abbaan rakkoo ana ta'e barbaadu keessaa baduudhaafis ta'e keessaa baduus hin dandeenye. Amma furmaanni dhumaa kana yoo jiraate of ajjeesuu qofa fakkaatu. Maal of ajjeestaa wanni hin darbin hin jiru ko kana durumaa yoo tasgabbooftee wanni mariidhaan godhani amaan ta'uu yaa isii sossobdee paaspoortii irraa fuutee karaa seeranis deemuu hin dandeessu. Maal paaspoortiin gubdeedhanii miti hin jiru yoo. Hin ba'a maarree maal hin baasnu. Maal jedhanii galmeessisan achi dhaqanii. Hin baasnu hin bade jennee. Akka nama jedhanii galmeessanii bara. Hindi. Akka nama yakkamaa ta'e. Amma ammoo osoo lubbuun keessa darbee waan tokko amma ammoo deebisee deemee isa dhufu laal miidhamni kun ammas waan ofii bira dhufe. Sadarkaa kan hunda deemuun irraa argiteetti akkamitti akka dhukkubaa jiru jarru baay'ee sodaachaa jiru dubbachuudhaaf xiqqootti ulfaataa jira malee
isaanis baay'ee turtoonni jaaru. Inni guddaan amma karaa danda'amin yoo humna isaaniitti olis ta'e mana yaalaa biraas ta'u kaasnee alaalchisnu wanni inni guddaan si waame viidiyoo hojjechuu barbaaduuf maal dhalattaa isatti beekaa barbaacha nan deemu jettu tokko xiqqoo isatti na dabbare kana wasiin jedhu immoo yaa beekan achitti abadu dhimma isaa jechuu barbaadeemti haalli waan ofii kun ulfaataa waan ta'eef amma wanni nutti baay'ee ulfaataa ta'aa jiru waan ofii yaalchisuu dandeere kunis dhimma lubbuuti sunis dhimma lubbuuti haa ta'u malee immoo isa obboloonnis deemanii barbaaduu danda'u. Ishee immoo akkanatti haala isheen amma keessa jirtu kanatti gattee yoo deemte ulfaata booda hin gaabbita waan ta'eef osoo deemuu baattee ishee yaalchisne. Biyyaansi ishiin ikkoo haala astamamaan irratti hundee inni immoo bineensa harka jira waan ta'eef ishiin amma haala waan fees ta'u isinis jirtu waan jedhumaafanii amma immoo nama biraa yoo deeme namni biraa yoo deeme rakkoo kana furmaata gochuurra rakkoo biraa dabaluun beekta. Waan ofii fi seenan dhufanii otoo isaan dhufuu baatanii ani numan deeman numan baan ture birrii qofa otoo erganii jiraatan dhufanii dhaqanii qaddaarichuu mana namichaa bakka namichaa seenanii sanu ammas immoo namni biraa yoo deeme rakkoo biraa uumanii rakkoon kun immoo deemee hundeen isaa iyyuu anuma bira dhufa beektaa namni dhabaluu akkas godhan jedhan guutuu balaa guutuutti namni akkas ta'e jedhama guutuu bira ga'e jechuun immoo hundee si biras ga'e ani xiqqoo yaaduu dadhabee miti waa'ee waan ofiis garuu immoo bakka rakkoo biraa dabala malee namni rakkoo furmaata fidu hin jiru amma achuma gaafa dhannu mee ilaaluun deemu onnee dhabee miti anis akkatti seenaffaan namichatti asii ol haasaa turan garuu immoo nama akkatti itti mootu jira bakkee humna qabdutti humnaan haasoftu bakkee humni kee homaa fiduu hin dandeenyetti boruu amalaan bitatteeti afaan tolteeti waan san itti furmaata itti gootu achitti ol jedhanii waan ofiifaan ittamuun isaanii bara nama isaanii rukutamne sababni isaatu nama bakka humna hin qabnetti afaan toltee tarkaa baata. Isaan asii ol arrabsanii namicha namaa kinoo amma waan kana irraan ga'an amma ka waan kana odoo wanna fee dhufa malee nana faa nama daa'imni koo waan tokko yoo ta'e ani namicha kana biraa nana faa waaqeffidiniiru. Wanni dhufee dhufa malee. Tokko karaa seeratiin deemnee haa barbaannu malee inni atamma gochaatti nu hin barbaanne ati garuu waan ofii biratti bulchin. Nuyi amma karaa seeratiin beekaa akkuma goonu goonee. Karaa seeraan danda'amu. Maaliif karaa seeraan danda'amne ta'e jarri nama ejjennoo bakka tokko qabu miti. Namni beeku wayii taate seerri akkasuma ishii to'achuu danda'a. Amma garuu seera jala hin miliqu waan ta'eef gidduutti immoo waan namaa kana balleessuu danda'u. Kanaafuu wanni falli jiru waliigallee haasofneetuma jaruma wajjin mee bilbila isaanii fudhadheera amma haasofsiisan jira obboleessa keenyaa fi birrii jenne barbaanna jedhanii birrii mucaanis achi baasee kenneedha waan akkaawuntii isaati irraa qabu. Asiis immoo amma isaan barbaadan sana dabalamee fi obboleessa isaanii fuunee dhaqna mucaa ammoo gadhiisan gochuudha. Maqaas isaas teenyee gochuu hin dandeenyame. Garuu dhimmi waan ofii amma as keessatti isheen taa'attu kun lubbuun nu kennaa jiru hundaatiin arginu immoo akka amma tasgabboofnee kan tasgabboofnee ta'e ta'anii kan tasgabbaafne. Taa'an jiru biyyoon deebiin agartami taa'an bulee halkanis. Koo amma immoo har'a haadha sa'aatii kanatti ati kaatee deemuu jechuun waan ofii kanatti dhiistee deemuu jechuun ulfaata. Kanaafuu bilbilaan haa xumuramu birrii barbaadu miti hagaluu fi mucaan haadha. Ammas ati kaatee achi deemuun waan biraa dabala. Ga'aan kanan barbaadu atas turtee waan barbaachisamu ergamee fi mucaan haa dhufu. Anas turee furmaanni dhufu hin jiru ammas rakkoo biraatu uumama malee namiyyuu karaa itti waa furanii nama harkaa ba'an hin beeku waan ta'eef beekaa kan dhaqee fiduu danda'u waan qofa. Egaa waan ofiis immoo harka doktorootaa jirti miti ree. Harka doktorootaatti malee waan isaan jiran nama nageenyi waan hunduma sitti himuu barbaanne malee baay'ee haala ulfaataa keessa akka jiruu fi daa'imaaf akka sodaachaa jiran natti himaniiru. Akkamitti dhiistee deemta natti. Mee maal godhi beekan achi taa'u. Maaliif dooree qarshii na ergamu obboloonni dhaqanii fidani. Gamanii baasanii jedhu kun tooftaa barbaadu sobanii ammas nama biraa qabachuuf. So nama kana immoo tooftanuma isaan deeman sanaan deemanii mucaa kana achi baasu kun dirqama. Isheen immoo akka maataatu. Bodan gaabbitu maalin godha ishii astaayitis ikkoo doktoroonni yaalaa jiru waan ta'eef astaayitis ishii yaaluu hin danda'u baran. Sa'aatii kanatti ani sa'aatii ishii barbaachistuudha akkoo. Sun ani koo ani murteessuu walla nama guutuuf sunis sirriidha dhimma lubbuuti kunis dhimma lubbuuti garuu. Hundee bakka maraachuu kan deemu. Nuun deemna bakka ishii taa'e. Yana zooree bakka nama wajjin haasa'u. Achi ishii nuun deemna obboloota beekaa wajjin hin deemna ati taa'e ishii waan ofii bira. Maal godhu deemtanii? Anamma ati deemee dhee waan ofii biratti hafuun sa'aatii kanatti hin barbaachisu taafatti ishiidha. Anamma waan ofii biratti hafee ati deemee jechuun hin danda'a garuu
waan booda dhufu immoo hin gaabbitu. Kanaa mannaa ishee biratti ati hafi nu hin deemne bakka akka barbaanne haa taanu. Ati hin deemi. Ni hundaafuu amma dadhabeen jira fi naasoo bakka. So hundaafuu waan jedhu keessa seennee kaameraa cufuumti keessa seennee gaafannee gara biraas haa kaasnu yoo jedhani nuufaa barreessanii haa kaasnu haa yaalchisu. Haala amma isheen jirtu kanatti immoo akkamitti olii gadi socho'uun ulfaatu kan magaalaa keessa baatee deemuu miti. Nu hin deemne ijoollee jira buloota beekaa wajjin ati ishee biratti akka. Ani namni biraa dubbii dabala beektaa jira qe'ee Bakka waan dhufe yaa dhufu kaamaal goota reekon immoo akka gootaa ta'anii osoo hin taane tooftaadhaan nama harkaa kan baasan malee akka gootaa ta'anii achitti dhaadatanii nama diina harka jirta wanni dhufu hin beekamu kanaafuu hundaafuu yaa ta'u bakka ashi. Mee hundaafuu kaameraa cufnee haala ishee hunnoonnee mana yaala biraa jijjiiraa nuun jedhan haa jijjiiru. Amma ishee dafolii. Isaan jedhani bara hin deeme mana yaala biraatti. Indee yoom nu beeksisu ree? Yoom hin dandee. Rakkoon jiraatee naan jedhe rakkoon humna olii kana yoo ta'e amma ishiin naguma fayyummaa daa'immaatiif yaaddaa irra naan jedhani waa qabbeef. Akkoo sunis yoo ta'e koo nuun gara hundumattuu miidhama keenya na. Haa ta'u ishee. Hundaafuu mee seenutti keessa.